akkam jirtu wayyaadha, nageenyi keessan haa dhaqqabu siniin jedha. Harakaniin as bahee beekamtii sadeen takka siniin dubbadha jedheetiin. Saniin dura ammoo bahumtaa tana senatoroonni Ameerikaa wal ga'anii special envoy ka Itoophiyaa fi gaafa Afrikaa deeme isaa fi garee isaa hunda hiriingii gochuuf deeman. Hiriingiin kun waa guddaadha. Achi boori murtii guddatu waan dabruu deemuuf jechuudha. Mee anyway, sanbal'inaan yeroo biraatti deebi'een jedha. Qabxii sadii irratti dubbadha, qabxii sadii irratti dubbadha jedheen dhufe. Keessattuu qabxii sadaffaa kadhumaa irratti akkana caqasaniin barbaada. Inni duraa waan amma deemaa jiru gabaabinatti isiniif hima. Lammataa ammoo dadhabiinsa maaltu nu dadhabsiisee kan jedhu irratti dubbadha gabaabsee. Sadaffaa irratti immoo maal akka isin irraa barbaadu akka Oromootitti kan hin jedhu. Saniin dura jimaata kana Senator Menendez, Chairman ka Afrika Foreign Affairs walumaagalatti dhimma biyya alaa jechuudha, tweetii godhee jira. Asiin dura illee yaadattan taate hiriira gaafa 16 baaneetiin gaafa san galgattiisan illee tweet godhee jira jechuudha. Dalagaa kana ammoo ji'oottan sagalan dabre waliin warra dalagaa turre ofiisa kana warra achi keessa dalagu waggaa 4 dabre waliin warra dalagaa turre jechuudha. Kanaafuu mi'a amma tweetiin dubbate kana isiniif dubbiseetiin irra deebi'ee dubbadhee jira jechuudha. Maal jedhama Menendez foreign relations chair inni. Ethiopia cannot build a stable, prosperous democracy if the leaders insist on staying in power by jailing opposition leader, prosecuting journalists, stifling free debate, aim at brutal civil war. Ethiopians deserve credible election, not coronation of regime kajabu jechuda. Hikan sani mi warra afaan Ingiliffaa beekaniif isin dhiiseetiin kaawwan irratti qoodi isin hidhee jira. Oo yaadattan torbaan lamaan dura exactly jimaata dabree irra torbaan lamaan dura xalayaa senatarii shaniin barreessiisne ture. Xalayaa san arii ji'a baay'ee akka ta'e isin itti himeen ture. Miidiyaatti illee isin itti himnee barruu adda addaatiin illee isin itti himnee jirra jechuudha. Haga xalayaa saniin xalayaan sun bahee asitti foreign affairs kal hawusiitiin illee officially UN rakkoo Oromiyaa irra jiru akka investigate godhu gaafatee jira. Officially White House illee jechuudha mootummaan Ameerikaa officially gaafatee publicly bari keessan gaafatanii jiran isin itti himee jiran yeroo baay'ee miidiyaa irratti isin itti himee jiran barruu adda addaatiin isin itti himee jira especially warra membarii taatanii warra foolariin gootanii beektu jechuudha. Amma immoo publicly bahaniiti dubbatanii jiran. So it is a huge victory guddaadha. Rakkoo hedduu keessa jirti Oromoo keessattuu yeroo namni kennu leenci ta'u kana keessatti garuu hoo kabaadaa uummata Oromoof seennee jenne akka ollaatitti waa'ee dippiloomaasii irratti. So waa'ee dippiloomaasii irratti jooduun waliin duuna jennee halkanii guyyaa isarratti fookas goone jechuudha. Oromoon isa callaa haa gootu miti no yeroo hantu keessa jirra waa mara godhuu qabdi Oromoon. Garuu anamma akka dippiloomaasii bara akkatti jirru bakka isinirra waadaa seenne sana isinitti dubbachuun barbaadeetiin. So jijjiirama guddaa hangana yoo yaadatan taate ji'attan jahan dabree fi waa'ee Tigree qofa haasa'aa ture. Uummata akka dubbachuu jiran Yuroopi illee Ameerikaan illee. Amma xalayaan sun bahee hoo argatanii even Secretary of State statement isaati iyyuu waa'ee Tigree jedheetiin naannoo biraa illee jira suutuma suutaan jechuudha. Kun ammoo torbaan lamaan dura isinitti himeen ture. Badhataa deema sagaleen kun furdataa deema ijinsi kun bal'aa deema jechuudha. Kara dimokiraatii rippaabilikaanii qofa ta'in kara lachinuu kan ta'e jechuudha. Akkasumas immoo special envoy illee agartanii jirtan waan inni ofiisni isaa jedhe haala biyya dura jiru rifoormii waggaa sadiin dura jalqabe sun ofiishaalii akka du'ee jedhe kunillee akka lafarraa hin dhufne wayartin taate rezoluushinii sanatii illee bahee ture. Rezoluushinii sanatii jalqabu yoo bahee jedhu exclusively lolaan walitti ka hidhatee jedhee deebi'ee ammoo mandi godhanii waa'ee lola qofatu naannoo lolaa qofatu hin ta'e investigeeshinii akka ta'uu qabu biyyattii guutuu akka ta'uu qabu hidhamtoonni politikaa kijibatu hin ta'e even warra terorizimii naan hidhamte sunni illee akka hiikamanii inclusive akka daalog illee ta'u dubbatee ture. Kun illee dalagaa keenyaan dalagaa uummanni biraallee oromoon biraallee itti hirmaattee jirti jechuudha. Garuu akka fukkamanii waan arganii guyyaa ana qofa ta'u ta'in tiimni keenya guutuu waa irra dalagaa jiruuf isi yaadachiisaa jira. Kana malee yeroo gabaabaa keessatti illee yeroo irraa illee waa dhageenya because tattaaffii guddaa waliin guddaa waan qabnuu fi akkasumas ammoo UN rapatuu irraa illee waan adda addaa hedduutu deemaa jira. Kuni wanneen isin dubbachuu barbaadee fi yeroo kana keessa yeroo Oromoon hamaa keessa jirtu jeequmiinsa guddaa keessa jirtu hoppii hamilee abdii isin yaa kennuu fi karatti dalagaa baanee ji'oottan sagalee irratti
ፖሊሲን አሜሪካ ዩሮፕ ይቀቡ ኢትዮጵያ ረተ ከጅጅርቱ ፖሊሲን ምስጋይል ተይ ዋን ተይ ፊ ኦሮሞ ዋን ነመኔ ፊ በከ ኦሮሞ ዋን እንቀምኔ ፊ ሰግሊ ኦሮሞ ታኔ ቸረተ ከርማ ነው ቱረ አኩም አርጋ ጅተኒ ኦሮሞን አመሱት መሱታን ቢኮዝ ወኔ ኦሮሞ ዮ ከ ወነ ማራቲ አማራ ወለት ዋን ሄደ ቱ ፊ ኤርኔክ ጎሱማ ዋን ላለሜ ፊ ከናኑ ትግሬ ቲቭ ከኢትዮጵያ ሞቱም አክሞቱ መቲ አክሞቱ ማናኑ ቲቪ ሞቱም ማ ኢትዮጵያ ወልካኒ ወሎረኒቲ ከኖ ኦሮሞ ሆ ኡዱ ገንድ ኪሰተ ከቲቲ ዋላ ለማት ሬ ፊ ሶ ኩን አሞ ሁጂ ጉዳዳን ንዱፌ ሁጂ ጉዳን ንዱፌ ጅጅርን ኩኒ አብዲ ስኒ ከኑ ቀባ አት ኢንድ ኦፍ ዘ ዴይ ነምን አብዲ ጉዳቴ አብዲ ኩታቴ ገድ ጀዴ ዋን ብሉፍ ገድ ጀዴ ብሉ አሞ ሂን ደንደኙ ነው ሲዱ መለ ከናፊዩ ጅጅራን ሁን ካድጋ ጅርተን ከአራም ኤን ዲኤንአይ አርናይ ዩኖ ከሌ ባሴ ጀዴ ጅቹዳ ከረት ጀዴ ማጅርቱ ኦቶ ፍርዳ በቴ ጀዱ ኬሳ ከዱአ ጅሬ ረኮንስ ረኮን ስም ሎላጅሩን ስናፍጠኛ ዳ ስናፍጠኛ ነው ሁን ዳም ቀው መሌ ሪፎርሜንስ ዋን ታኔ ፊ ከኒን ከሞ ኮንቲኒስሊ አልካኒ ጉያ መሌ ሊቡ ትጅራ ወኒ ጎዳ ማጅሮ ኩን ጋሃ ሚቲ ገሩ ባዬን ገመሌ ጀዳ ባዬ ገመዱ ቀምና ቢኮዝ በከ ከሌ ነው ያር ተንታቴ ጂ አጀንዳ ብረ ኤሰ ቱሬ ሀርዳማ በከ ጅርተን ከነ ብላን ሌጅኔ ሩጋፊ ረቢዋን ነው ብረጅሩፍ ኒን ኢረ ኦርላ ጀዴ አብዲን ቀባ ቀጥይ ለመታረት ከዱበችው በርባዴን ጀዴ ረኩን ኬኛ ረኩባ ኤ ኡፋታዳ ቢኮዝ ሀጃለኑ ሀደባኑ ዱጋ ወሊት ሀይኑ ዲን ኬና ማኪ ሰጅራ ዲን ኬና ዮኑ ኪስ ሰጅራ ኢለላላ ካንስትሪን ደዋ ወነ ደቤፍቶ ኪስ ቃም ፈያ ከነቱ ዲቢያ ታኮዳጅራ ራቁም ኬን ኪስ ጀራ ሚያመላላ ኢማኑኤል ጫዳ ኢም ኩታ ሰገል በረቱ አኔ ም ጫየኑ ብለቲት ያ ኩታ ኩዳን በረቲ ጆሊት ቆዳ ማመከተ ቆታ ተናም በጋ ኦፊ ያዶ ቀባቸው ደባቲ ዩሁንም ነከናቱ እጆ ዩሁን ትገል ይረፍ ነው ዩሁምን አመንታ ምጫንኩ ማና መንታ ኪስ እና መዳለቁ ማን አመንታ ጫቅ ኪስ ጀሩ ቢያላት ለምት ቢያላት ለ አከስማት ኪስቱ ቢጂ ኪስት ዩ አቦቲ አመንታ ዩ አቦቲን ገዳ ዩ politika or politikan leadering oromo chan isee jedu kan kisete hangam rakon kinya complex akate you can imagine rakon kinna isa dina tplf yoki amara o tointe in rakon kin ibudan kisa wanjuru kun ammo it is very complex rakon gudala garu kanarat kanen jedu barbadu akakale dubane dubata ule kaleed ognen deemaati namu kanara ornun qamu diinni kaleesuni diin halagaa ture achi laallebeenna afaan adda qaban maqaa adda qaban kuni ammoo diinni nu'i diinni nu keessa waan ta'eef dhugaa dubbachuu hin dandeenye wasu subaa jira akkamitti mucaan daa'imni akkasitti du'eetiinis laadha nuti rafne wanta akka godhaa wanta hin jirru abbootiin amantaa abbootiin politikaa warroonni adda addaa biyya keessa kan jiru calqisanii kabeekaa rafe ammoo qawweeniin kaastuu jedhan kun ammoo rakkoo guddaadha laalu qabna yeroo baay'ee kan hin dubbadhee jedhu maraatuun jedhamte Albert Einstein sammuun cimtuu jedhamu beekuun keessaa maraatuun wanuma kalee kalee godhan godhanii bu'aa biraattu keessaa ba'aa jedhanii eeguudha. Akkuma kalee iyyuu nu iyyaa waanuma kalee dubbannu dubbataa xiinxaluma kalee dubbataa yoo kalaakiin samii irraa bilisummaa nu dhufteetu sun rakkoodha jijjiiruu qabna. Kanaafuu Oromoon wanneen isin gorsuu jiraate mee warra raajii natti ta'e keessa wanna sirnaa yoo dubbatu namni viiwarii baay'een qabu wanna arrabaa yoo dubbatu wanna fakkeessaa yoo dubbatu viiwarii kan nama laalu kuma kanaafuu bakka kanarratti waamichan isiniif godhu yoo ollaa faana deemaa jiraattan ooridii faana deemaa jirtanii imeelii kenna every week argataa jirtan jennee arga. Because mallaqatti baasnee yeroo keenyatti fudhannee every week barreessineeti isiniif ergaa jirra. Isiniif qofatoon ta'ee mootummoota addunyaatiif illee ergaa jirra haa isin beektanii waan barbaannuuf. Kanaafuu peejiin keenya miliyoona kudhanii Oromoo miliyoona shantama jennaan miti miliyoona shantama keessaa yoo miliyoonni tokko yookiin miliyoonni kudhanii feesbuukii qabaate jedhe yookiin tiwutarii qabaate jedhe fooloon gochuu qabdan. Maa hojjettan sagaleen Oromoo achi jirti amma sagalee isinii ta'aa jirra. Jaalannee dhibbinee illee dhugaadha. Kanaafiyyuu fooloo godhaa. Wanna isin barsiisu qaam lala Oromoon boo'icha iyyiinsa waan barannee fi yoo boo'inee iyyiinee isinitti hin dubbatiin garaa isin hin ga'u yoo garaa isin hin ga'in ammoo hin laaltanii sheer hin gootan kun ammoo rakkoodha. Addikshina san irraa baaneetiin wanna godhuu dandeenyu lala galabaa fi maalii gargar baasuu qabna ka afaan hin dubbannee iyyiinee baanu qofa osoo hin ta'in ka dalagaadhaan bakka jijjiiramu isaa jiru. Bakka hanqinna qabu nutti dhuftanii nu barsiisuu nutti edaamtanii nu qarqaaruu waan humna isin dandeettee nu qarqaaruu qabdan. Kanaafiyyuu piliis iyyiinsa qofa osoo hin ta'in
dalagaan godhu qabna, hiriira bahu qabna. Twitteri kaampeenii every week godhaa jirra. Twitter kana irratti hirmaachuu qabna. Followeriin keenya 1500 kana 200 miliyoona ta'uu qaba. Kanaaf iyyuu pliis itti hirmaadhaa jedhee waamicha isinii godha. Sadaffaa irratti. Akkuma beektan akkuma argitan kana karaa dippiloomaasiitiin Yuroopiin leeroo gabaa keessatti hin dhageettan jedhee abdiin qaba. Walgahii baay'ee waan ta'aa jiruuf waan quban qabuuf sinitti himaa jira jechuudha. Kan yookaan Ameerikaa argaa jirtanii bakkoota biraan ilaallee ni argitu kan hin jedhu abdiin qaba. Amma bakka xiqqoo dadhabiin itti qabnu miidiyaa addunyaa kanarratti argamuu hin dandeenye. Dalagaan keenya dalagaa qilleensaa otoo ta'uu dalagaa hidda qabate. Dalagaa isin argaa jirtan kana. Oromoo kalee kan beekne hadda samiirra bahaniitiin maqaa Oromoo kadhaa jiran. Rakkoo Oromiyaa keessa jiru kalee siyaayeen Ameerikaa wallaaleetiin hadda yaadateetii miti. Bikoos nuti waan dubbataa jirruuf. Kanaaf iyyuu qarqaarsa sirra barbaadu bakka kanarratti miidiyaa attenshinii barbaadna. CNN bakka adda addaa irratti akka dhageettii guddaa argannu. Kanaaf iyyuu warroonni quunnamtii qabdan, warroonni haala adda addaa qabdan dubbisan. Waan dubbannu waan ergannu qabna. Qabatamaan waan bahaa jirutu jira. Kanaaf iyyuu sagalee Oromoo argachuu waan barbaannuu fi bakka kanarratti qarqaarsa guddaa isinii qabna. Qarqaarsa guddaa isin irraa barbaanna. Nuti waan jenne kalee waadaa isinii seenne dippiloomaasii fi advokasii Oromoo irratti Oromoo hedduu yoo dubbataa jiran nullee gahaa kenna hanga duunutti jala deemna jennee waadaa isinii seenne. Waadaa isaniin ammoo akka galmee gahaa jirru isinillee argaa jirtanii. Kanaaf iyyuu wixata. Barumsaa kana senatartoonni wal gahanii achi booda wal gahii adda addaa irratti hirmaannaa abdiitii isiniif kennanii jenna. Kanaaf iyyuu gahaa keessan godhaa jirtanii mee of gaafadhaa ji'a shanan dabre kana torbaan shanan dabre guyyaa shanan dabre kana Oromoof maal godhee jira? Wanni Oromoof fayyadu maal godhee jira? Daa'ima dargaggoo yoo qabaatan warra kolleejjii baratu daa'imni sun koongirasii dubbisaa jira? Koongirasiin keessan nuti amma koongirasoota 100 ol ol geennee jirna. Every continuously torbaan 2 ammoo abdiitii kenninaaf. Xalayaa gaabduraa bahee isinitti himnee jirra. Yaas bonnaa bal'isan malee xalayaa sanitti gaafatee jedhee samiirraa hin dhufne. Kanaafiyyuu wanna dubbadhu ammoo mootummaan Ameerikaa akka jala deemuun hin beektanii. Kanaafiyyuu wanna dharaa wanna dubbadhu tokko hin jiru. Kanaaf kanuman dhugaa irratti isin dubbadhaa jira. Isinoo ani maal godhe? Ani maal godhuu danda'a? Beekumsa qaba kam qaba? Ilma kiyya kamtu godhuu danda'a kan jedhu irratti of gaafadha. Ani illee gahaa kiyyaan bahaa isinis gahaa keessan bahaa isiniin jedha. Galatoomaa fayyaa na argadha.